ኢትዮጵያ ጋር የመጣሁት በካምፓኒ ነው። የካምፓኒ ስራ ማለት ደግሞ በካምፓኒ መታችሁ የምትሰሩት ብዙዎቻችሁ ልታውቁ ትችላላችሁ። አንድ ቤት 3 ቀን ሳምንት 15 ቀን አንድ ወር እንደዛ ነው የሚሰራው። ቶሎ ቤት ይቀያየራል ማለት ነው። ብቻ ከባድ ነው እና ምን መሰላችሁ የሆነ ቀን የሆነ ቤት ገባሁኝ። የሆነ ቤት ገብቼ ቀን ምሳ ሰዓት አካባቢ ነው የሄድኩት። ከዛ ምሳ ሰዓት አካባቢ ሄጄ ስራ የሰራው ነበር። ስራ ሰርቼ ምናምን ከዛ በቃ ከሰዓት 11 ሰዓት አካባቢ ላይ ስልክ ተደወለልኝ። ስልክ ሲደውልልኝ ሳነሳው እናቴ ናትና በፊት ትንሽ ቆይቻለሁ አውርቻት አላውቅም። ያኔ ያለ ተደወለችልኝ። ኦንላይን አልነበርኩም መጀመሪያ እና ተደውሎልኝ አነሳሁት። እዛ ሳነሳው እያወራኋት እያለሁ ሴትዮዋ መጣችብኝ። ስትመጣብኝ እናቴ በቃ ደህና ሁኚ እደውልልሻለሁ ማታ ሴትዮዋ መጣብኝ ነው እዚህ ቤት ዛሬ ነው የመጣሁትና ዛሬ ስለመጣሁ ዛሬውኑ ደግሞ ስልክ ማውራት ታበዛለች ሊሉኝ ይችላሉና ማታ እደውልልሻለሁ አልኳት ብዬ ስላት እናቴ በቃ ልትለየኝ አልፈለገችም። አይ ካልሆነ ለሴትዮ ስጫትና እኔ ሴትዮዋን አናግራታለሁ። Nageenya waaqeessanii faayatu dhugaa waan jedhan nama wallaalchisu waan haasa'an nama wallaalchisu dhugaa waaqayyo argitan baay'ee tokko nama gaddisiisti maaliin beessuma waaqayyo lubbuu ishee amaaruu fi egaa akkuma dhageessan jalqaba irratti haadha ishee du'aan dhabde jechuudha. Biyya ormaa keessa osoo jirtu egaa biyya ormaa bu'aan isaa tokko kana jechuudha. Argitanii nama jaallatan dhabu waan nama dhabsiisne qabu gartokkeen argatullee gartokkee waa baay'ee nama dhabsiisa jechuudha. Waan umrii namaa guutuu nama gubu onni namaa keessaan baane gadda guddaa namatti hora jechuudha. Biyyi ormaayii akkuma argitan akkuma dura jettee obboleettiin teenya egaa kan isheen jirtu Dubaay keessa jechuudha. Dubaay keessa immoo intini osoo hin taane kontiraata osoo hin taane kaampaanii keessa galte jechuudha. Kaampaaniidhaan dhufte kaampaaniin immoo akka iddoo kontiraata hojjetaniiti miti jechuudha. Maaliif guyyaa barbaade jijjiira jechuudha. Mana tokkicha gadi ta'anii mana tokkicha hojjetan akka barbaadanitti bakka barbaadanitti jijjiiru jechuudha. Akka barbaadanitti bakka baqa ajajeen jechuudha isaanii. Kanaaf isheen illee mana jijjiirtee hojjechaa jirtu suma hojjechaa jirtu ka harmeen ishee jalaa boqattee jechuudha. Ka haala nama gaddisiisuun argitan jirtu akkatti isheen dhugaa dubbachuuf illee baay'ee tokko wanta nama cabsuudha jechuudha. Dubbachuu dadhabdee akka isheen godhattu argitan jirtu. Waaqayyo jajjabina isheedhaaf haa kennu. Dhugaa uumaa gochuu hin danda'amu garuu baay'ee ulfaata dhugaa dubbachuuf. Biyya ormaa keessa taa'anii haadha ofii yoo dhaban baay'ee tokko nama gaddisiisa. Gadda onnee keessaa nama hin baane yoomiyyuu jechuudha gadwaanitti. Egaa obboleettiin teenya tunillee gadda guddaatu ishee mudate jechuudha. Waaqayyo ishee haa jajjabeessu jajjabina isheedhaaf haa kennu. Akkasuma immoo akkuma argitan kana suuraa irratti akkuma argitan kanallee immoo akkasittiin yaadan akkasittiin teessi jechuudha. Isheen illee shaashii gurraacha uffattee jirti. Isheenis waatu waa jalaa ta'e malee jaallattee miti kanatti uffattee akkanattiin teessee gaddaa jirtu jechuudha. Suuraa ishee arganiiti mucayyoo tana suuraa ishee kan olii gadi facaasanii dhugaa waaqayyo baay'ee nama gaddisiisti garuu baay'ee tokko
baay'eedha, ijoollee baay'eedha jechuudha. Obbolaawwan keenya biyya ormaa keessatti rakkoo guddaa keessa jiran, gadda guddaa keessa jiran, rakkina isaanii kan gadi ba'anii himanne, kan rakkoo guddaan irra gahaa jiru ijoollee baay'een isaanii hin jiru jechuudha. Akkam kan afaan jabaatantu gadi ba'anii rakkoo isaanii dubbatatu malee rakkoo isaanii kan hin dubbanne baay'eetu jiru jechuudha. Qormaata hedduu baatanii, qormaata cimaa baatanii mana namaa keessa kan hojjechaa jiran baay'eetu jiru jechuudha. Dhugaa nama jibbisiisa. Biyyi baqaa nama jibbisiisa. Biyya ormaa nama jibbisiisa dhugaa dubbachuuf. Ammuma feete haa taatu, haa hiyyoomtu, waa feete haa taatu biyya ofii wayya dhugaa dubbachuuf jechuudha. Maaliif biyya kee keessatti hagamillee gadditu, hagamillee rakkattu maatii kee argiteeti. Egaa biyya ormaa keessatti garuu rakkattee duutee wanti argitu hin jiru. Rakkina kees kan si beeku Waaqayyo tokkicha qofa, kan si argus Waaqayyo tokkicha qofa jechuudha. Kanaaf Waaqayyo baanii gala dadhabuu nu haa oolchuu, isin haa oolchuu. Bakkuma jirtanitti of eeggannoo godhaa, hundi keessan Waaqayyo isin haa tiksu. Waaqayyo jajjabina isheedhaaf haa kennu. Obboleettii teenya dhugaa baay'ee na gaddisiiste, baay'ee na gaddisiiste dhugaa dubbachuuf ani wajjin hin boo'ee dhugaa. Agashee viidiyoo ishiin kana hunda haasoftu ani wajjin hin boo'ee jechuudha. Akkaataa isheen haadha isheerraa adda baate baay'ee tokko nama gaddisiisa. Waaqayyo jajjabina isheedhaaf haa kennu. Biyya ormaa bu'aan isaa kana. Of eeggadhaa hundi keessanuu Waaqayyo isin haa tiksu isiniin jechuu barbaada. Dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo biyya keenya nagaa nu godhee, nagaan biyya keenyatti nu haa deebisu hunda keenya, hundi keessanuu Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Waaqa biratti illee isinillee of eeggannoo cimaa godhaa isiniin jedhaa. Bakkuma jirtanitti nageenya Waaqayyo isin